Ani an na rakkisa duba waan san barbaaduun duba dhiiroo maaluman jedhan, dhiiroo maaluman du'a kanaan jedhan, dhiiroo namticha kanaan maaliin jedha jechuu barbaada. Waan sanii yeroo na gaafataa beeka, abbaa yeroo naa kenne salaata asirratti naa koottu faa jechuullee ni malaa beeka. Asrii deebi'illee Nabi alayhi salaatu wassalaam uutiya jawaami'a alkalim jedhaniin, nama jecha gabaabatti waa namaa ibsuu danda'u, jecha gabaabaa hiikkan isaa bal'oo ji'uu danda'u. Aamantu billaah, Rabbitti amane ji'i, Rabbii keetitti amani, summa istaqim, achumarra ragga'i, achirratti sabadhu jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iimaanni billaah, al-iimaanu billaah yatadammanu, Rabbitti amanuun kun waa hedduu qabaa beeka. Kitaabatti amanuu, ambiyootatti amanuu, qadaratti amanuu, guyyaa akhiratti amanuu, waan iimaana ja'an hunda Rabbitti amanuun kun kana hunda of keessaa qaba. Jechi immoo hogga laalan gabaabaadha. Summa istaqim jedhaniin, achirratti ragga'i sabadhu jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalimaa lama, jecha lama ta milkiin duniyaa fi akhiraa isii keessa jirtu. Jecha lama gabaabaa milkiin duniyaa fi aakhiraa keessa jirtu dhaamaniif. Qul aamantu billaah summa istaqim. Nutilleen har'a tuutti Rabbitti amanne kun, yaa man radiitum billaahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin rasuula, tuuta diiniif Rabbiif Allaha qabatte, ergamaaf ammoo Nabi Muhammad qabatte sallallahu alaihi wasallam, islaamummaa diiniif qabatte, tuuta sanii beekisin. Haa xiqqaatu haa guddatu, hanqinni jiraatellee haa jiraatullee baatu, tuutti tuni gabbaramaa biroo hin qabdu Allaha maleetu. Ergaan isiin itti amantu, ergamaan isiin itti amantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhaaqa xa'ma al-iimaani man radiya billaahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin rasuula. Dhaaqa xa'ma al-iimaan. Dhama iimaana mi'aa isaa argate namni rabbummaaf Rabbi filate, rasuulummaaf Nabi Muhammad filate, karaa ittiin gabbaruuf islaamummaa filate, dhama islaamaa dhandhame jaa nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isan isin Allaha qabdan, Allaha tokkicha gabbartan. Wanni nurraa barbaachisu summa istaqiim. Ibaadaa sanirratti sabatuun, ibaadaa sanirratti ragga'uun, salaata shanan irratti sabatuun, waajibaata waan Rabbiin dirqama nurra godhe irra sabatuun, waan Rabbi irraa nu dhoorge irraa dhoorgamu irratti sabatuun, kana jabaa kanaa beek, wahuma lamaan Rabbi gabbarraa beek, waan itti ajajamne, waan irraa dhoorgamne jechuudha. Waan itti ajajamne hujitti hiikuun, waan irraa dhoorgamne irraa dhoorgamuudhaan Rabbi gabbarra. Wama lamaan kana dheeraami beek, waa dheeraami. Ajaja guutuu, waan irraa dhoorgamne irraa dhoorgamuu jechuudha. Kanaan Allaha tokkicha gabbara. Istiqaamaa jechuun karaa sirriidha. Karaa islaamummaa karaa sirrii kanarratti ragga'anii, diin kanarratti sabatanii, yeroo hundaa'u waan itti ajajamne hojjatuudhaan, waan irraa dhoorgamne irraa dhoorgamuudhaan, karaa kanarratti itituutu, asirratti ragga'uutu istiqaamaa jedhama. Kanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam qaala fi jawaabihi, qarana fi jawaabihi bayna al-iimaani wa-thabaati alayhi, faqaala qul aamantu billaah thumma istaqim. Istiqaamaa jechuun siraaxillaahi al-mustaqiim, karaa qajeelaa islaamummaa Rabbiin nuu file, waradiitu lakumul islaama diina, filmaata isaatiin Rabbi nuu kenne subhaanahu wa ta'aala, osoo nuti hin gaafatin, osoo nuti iyyannaan galfatin filmaata isaatiin nuu file. Diin nam tolchee hin ta'in, filmaata Rabbi, sibghat Allah waman ahsanu min Allahi sibgha, cuuphaa Rabbii, cuuphaa namaa osoo hin ta'in, halluu Rabbii, halluu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uf biraa nuu kenne san, diin san irratti sabannee, waan inni itti nu ajaju hojjennee, waan inni irraa nu dhoorke irraa dhoorkamnee, wanni kun immoo itti fufiinsa qabaatee hanga guyyaa duniyaa tanarraa deemnutti kana itti fufsiisutu maal jedhaniin? Istiqaamaa jedhaniin. Kanaatu diin irratti ragga'uu jedhama jechuudha. Akkas jedhaniin. Istiqaamaa jechuun, yaquulu Umar bin Khaxxaab radiyallahu anhu wa ardaa, al-istiqaamatu an tastaqiima ala al-amri wan-nahyi. Istiqaamaa hogga jedhan. Waan Rabbi irraa si dhoorke irratti akkana ja'a, waan Rabbi itti si ajaje irratti raggaatee waan Rabbi irratti itti si ajaje hojjatuu, waan Rabbiin irraa si dhoorke irraa dhoorkamu irratti. Asii beeki, wanni jabaan diin jechuun waan fannisanii ijaan daaw'ataniimi. Waan guyyatti hujii fi hojmaata keenyaatu diin jedhama. Waan nuti hojjannu, waan nuu fi Rabbi keenya jidduu jiru, waan nuu fi obboleeyyan keenya kan muslimaa jidduu jiru, waan nuu fi amaanaa nutti kennamte hujii nuti hojjanne jidduu jiru, amaanaa nu kennamte akkamii hojjanna, hujii nu kennamte akkamii hojjanna, nuu fi waan Rabbii keenya jidduu jiru akkamii hojjanna, haqa nuu fi obboleeyyan keenya muslima jidduu jiru akkamitti eeyna, haqa nuu fi maatii jidduu jiru akkamii eeyna, kan nuu fi ilmaan akkamii eeyna. Kanaa beeki, diin jechuun waan nuti guyyatti hojjannu kanaatu diini. Kana waan itti ajajamne qabnee, waan irraa dhoorge irraa dhoorgamnee deemuu kanaatu istiqaamaa ja'aa jee Umar. Kanaan jenna je. Akka jeedalloon olii gad mildhattutti nama olii gad hin jajallatin jedhu. Jeedalloo ni beeytanii mi warri isin nama eenyu gowwoomsitan? Isin warra baadiyyaatii mi hundi keessanuu? Moo amiin gowwoomsuu feetan? Jeedalloon beeytanii? Dhuga, namni magaalaa Doohatti dhalate jeedalloo TVtti beeka malee ijaan hin beeku. Akkasi beekamaa. Isin ammoo waliin ari'aa turre bineensa sani. Miskiina wallahi. Masii gala. Jeedalloon tuni mee ilaalaa, amalasii huggu takka ijjisii bakka takka irratti hin sabattu. Akkana ijjisii mimil'atuu heddummaatti. Akka jeedalloon godhattu san naman godhatin jee bar Umar. Qax je'ee kararra dhaabbate. Yoo jeedalloo tana maal jedhanii ni beektaa? Bineensa tooftaa wayii, waan gartee makirii wayii qabdu. Namni akkasi fudhata. Bineensa tooftaa heddummaatu haa akkasitti ilaalan. Bineensa tooftaa heddummaatu san taatee amantitti tooftaa baasaa, haraam tooftaatti baatee halaalcha, dogoggora kee tooftaatti baatee sirreessa, kunumaatiin haadha laa ba'asa kan akkana godhaa akkan deemne, qaxi jettee karaa irra kaayamte irratti dhaabbatuutu istiqaamaa jedhamaa jee Umar. Akka jeedallootti olii gad nuti jeedalloo aaratti qabnallee beeke, akka darasatti jeedalloon nullee tuyxee jirti, dubbillee nu tuyxee. Akka nama du'etti karaa moggaa ciiftii jedhan gadaa tokko. Nama kana laaluuf namni karaa dabru hundi, "Iskiidha, jeedalloon tun ni duute, ni duute, dhiiroo maaltu ajjeese?" jeetuu bira dabre jedhan. Darasichi hoggaa dhufee, wanni tun khariixaa kitaabaa ta'uun ooltu jee seenxii baafate. Waan kitaaba keessa kaatan akka borsatti tolchanii kitaaba keessa kaatanii jiru. Gogaan isii kun yoo irraa baasan san ta'uun ooltu jee ablee hogga inni baafate, jeedallo nama qaaluu jee hin amaninaa jette jedhan. Nu arrabsitillee beek. Silaa naaraan itti qaballee akka kiyyaan haa ta'u immoo, nama qaaluu jee hin amaninaa jettee lubbuu sii baafte jedhan. Nutu ixeellee haa ta'ullee immoo, Umar akka jeedalloon godhattu hin godhatinaa. Shuuf, bineensi sun akkana godhata, mataa kanaan bakka takka hin taa'u, akkana godhatuu guddata. Amantii irratti akkana hin godhatinaa. Qax ja'a diinii irratti dhaabbadhaa jechuu Umar bin Khaxaab nu barsiise radiyallahu anhu. يريد بذلك أن المستقيمين ينبغي أن يداوموا على الاستقامة في جميع أحوالهم وأفعالهم. Umar maal ergaan Umar jiru? Namni karaa diin qabate kun waan hojjetu irratti, adeemsa isaa keessatti, jecha isaa keessatti, gocha isaa keessatti, hojii isaa keessatti qax je'ee karaa shari'aa eeggatee karaa shari'aa irratti deemuudha qabaa. Kuni waan ilma namaa guddisurraayi. هذا من أعظم الكرامة ilma namaatiif. يقول ابن تيمية رحمه الله: أعظم الكرامة لزوم الاستقامة. أعظم الكرامة، ulfinni gabrichi Rabbi biraa argatu guddaa yoo jiraate, Rabbi diinii irratti si raggaasisuudha. Waan laafaan seenaa. Rabbiin sabaata diinii irratti sii kennuudha jedhaniin. Karaan furmaata duniyaa fi akhiratti diinii irratti ragga'uudha. Suni maali? اتباع الكتاب والسنة ومنهج سلف الأمة، وهي سلوك الصراط المستقيم. Karaa sirriidha. Karaa kana qabannee deemuu kanaatu istiqaamaa ja'a. Qur'aanatti harka maratu, Qur'aana jabeeffatu, hadiisa sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnaa Nabi Muhammad harka maratuun dawaan akka kanaan jiru beeki duniyaan. Dawaan furmaanni dura ati Qur'aanatti harka marachuu. Qaraatis tahee. Tadabburas tahee, itti hojjatus tahee, Qur'aanatti harka maratuun karaa tokkicha furmaataati. Ka lamaanii sunnaa Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam takka takkatti eeganii sunnaa kanatti hidhamuun karaa furmaataati. Innahu man ya'ish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiiran aleykum bisunnatii wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiina al-mahdiyyiina min ba'di. Hadiisatti harka maratuun, sunnaa Nabi Muhammad hordofuun karaa furmaataati jedhan. Karaan suni istiqaamaa jedhama. Istiqaamaan waan jabduu waan taateef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti nu ajajee, salaata keessatti akka nuti salaatuma salaannu hunda keessa ihdina siraaxa almustaqiim akka Rabbii keenya kadhannu, yaa Rabbi nu raggaasisi, nu sabachiisi, nu itichi karaa kan kee diriiraa kanarratti. Innii qasamtu salaata beynii wa beyna abdii nisfeyn, nisfuhaa lii wa nisfuhaa lahu. Rabbiin akkana jee beeka, hadiisa sahiha Imaam Muslim kana: Salaata gabricha kiyyaa fi an walqixatti adda qooddannee je. Salaanni maali? Faatihaadha. Laa salaata liman lam yaqra bifaatihatil kitaab. إذا قال العبد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، hoggaa nuti ol dhaabbannu Faatihaa qaraan gatiisii ni dagannee beek. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين hanga ga'utti hoggaa nuti jenne, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa haadhaa lii hamidanii rabbii wa athna hamidanii abdii wa athna alayya, gabrichi kiyya na faarsee jira, hedduu faaruu narra dhangalaasee, akkana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Hanga alhamdulillahi rabbil aalamiin irra arrahmaani irrahiim maaliki yawmiddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin haadhaa ahdun beynii wa beyna abdii. Ni beeytanii beeki hadiisa sahiha kana. Kuni baay'ilama naa fi gabricha kiyya jidduu jiru irbu. Iyyaaka na'budu baay'ilama seenee jira gabrichi kun. Akka ana malee waan biroo hin gabbarre baay'ilama seenaa jira. Baay'ilama naa seene, kuni ahduun beynii wa beyna abdii. Ihdina siraaxa almustaqiim. Hoggaa gabrichi jee, haadhaa li'abdii wa li'abdii maa sa'ala jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kuni qooda gabrichaati. Ihdina siraaxa almustaqiim hanga waladdaalliin ga'utti. Siraaxa alladhiina an'amta alayhim ghayri almaghduubi alayhim waladdaalliin hanga jennutti, haadhaa li'abdii wa li'abdii maa sa'ala, akkas jedha beek Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, gabrichi kiyya waan na kadhate argatu jedhu. Ati salaata irraa hogga baatu waan kanatti argattee baataa beek. Wani nurra jiru yoo jiraate, niyyaa bareedduun waan qaraanu beeynee, bakka dhaabbannu beeynee, waan dhaabbannuuf beeynee, ha dhaabbannuuf beeynee uf sirreessuu qofa nu gaafata. Rak'aa tokko keessatti ihdina siraaxa almustaqiima guyyatti yoo xiqqaate rak'aa 17 keessatti hoggu 17 ihdina siraaxa almustaqiima jenna. Yaa Rabbi, karaa kanarra nu raggaasisi, karaa nuu kennite kanarra nu sabachiisi jennee hoggu 17 guyyatti Rabbi kadhanna. Du'aayin akkana deddeebite hin jiru. Odoo yaa niyyaan odoo tolte, yaa leeyte. Niyyaa bareedduu yoo jiraate. Rabbiin maal jaa? Hoggaa ati ihdina siraaxa almustaqiima irraa ilaa waladdaalliin ga'utti ati gaffitte, haadhaa li'abdii wa li'abdii maa sa'ala jaa. Odoo ati hin salaammanne dubbiin kee deebisa argate Rabbi biraa. Odoo salaata irraa ati hin salaamne. Guyyatti hoggu 17, halkanii guyyaa keessatti hoggu 17. Hogga ati waan kana qaraatu ammoo Rabbiin wali abdii maa sa'ala siin jiru guyyatti hoggu 17. Wayi waan laafaa ijoolleeti. Na hordofaatuma jirtan moo kam ijoolle? Qalbiin bakka hojiitti na duraan kutina, hadaraa hadaraa. Please please. Hadaraa hadaraa hadaraa. Asii galee ani nama dalagaa beeytee. An nama dalagaa, hin naggaduu, hin qotuu, hin horsiisuu, nama dalagaa. Nama fuula laalee beeka. Namni kun na wajji jira moo na wajji hin jiru, hanga natti gad dhiyaatu kana fuula keessa laalee, Muhammad keenya kun, Aliyyiin kun, Yuusuf kun na wajji jira moo hin jiru fuula keessa laalee beekaa beeka. Karaamaa mi beeka? Tajribaadha malee. Amma deebitanii? Insha Allah hojiin teessan guyyaa har'aa furmaata argatti yoo dhugaan niyyaa toltan. Doosen teessan guyyaa har'aa furmaata argatti insha Allah. Niyyaa bareechaa duuba. Namni hanguma niyyaan isaa bareedduun Rabbi isarraa waa argata. Abadan rakkoodhaan mana kanarraa numan baane isin. Masii galee abadan Rabbiin amma lifaatii isin ifaajjanii har'a mana kana keessa wal geessan tana yoo maraattan malee Rabbiin quban qabu wayii seetaniifi. Waan see waan namni yoo kamaraati jiraate malee. Kana waa kanaame. Idan niyyaa yoo duraan illee isin harkaa goggolom'atte amma sirreessaa ammuma hogga teessan kana irra deebi'aa. Isinii galee? Guyyatti akkas kadhanna. Ihdina siraaxa almustaqiima jenna. Maaliif? Li'anna tahqiiqa al-istiqaama amrun fiihi mashaqqatun baaligha. Dhuguma Rabbii sanitti akka Rabbiin nu ajajetti qax jennee deemuu kanaatu dubbii ulfaataadha. Maali wanni itti deddeebinee guyyuu waan kana kadhannu? Namni karaa tokko irratti dhalatee, diin isaa qabatee, irratti guddatee, irratti dulloomee, irratti du'ee, irratti awwaalamuu jidduu lafti tun dheertuu beek. Abbaa Rabbi itti gabaabse malee lafti tun dheertuu beek. Lafa dheertuu dardarummaa irra finnee, irratti jaarsomnee, jaarsummaa irra finnee, irra duunee, irratti awwaalamuun karaa dheeraadha. Karaan kun du'aa ittiin haajamu. Rabbi kanatu ittiin haajamu. Yaa Rabbi nu cimsi, yaa Rabbi nu sabachiisi, yaa Rabbi na eegi, yaa Rabbi nu tiisi, yaa Rabbi diin bareedaa kana kanarra na tiisi jechuu hin feesisu. Odoo feesisuu baate guyyatti hoggu 17 halkanii guyyatti akka kadhannu Rabbiin silaa nun ajaju ture jechuudha. Dubbiin kun jabeenya irraayi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabii keenya Muhammadiin sallallahu alayhi wa sallam Qur'aana keessatti fastaqim kamaa umirta wa man taaba ma'ak walaa taxghaw innahu bimaa ta'maluuna basiir. Fastaqim kamaa umirta. Irratti ragga'i, irratti cimi, irratti ititi, karaa kanarra sabadhu akkuma ajajni nu biraa si kennametti jedhe. Waan itti ajajamte hojjatuun, waan irraa dhoorgamte irraa dhoorgamuun karaa kanarratti cimi. Rabbiin Nabi Muhammadin dhaame sallallahu alaihi wasallam. Maal jeen duuba? Waman taaba ma'aka jee. Namni si wajjiin karaa kana qabatellee, namni gama Rabbii isaa tawbi'ee, tawbatee miseensa diin kanaa ta'e, miseensa amantii tanaa ta'e, miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah namni jecha kanaaf miseensa ta'e, nuti miseensaa beek, miseensa Allahatii beek, miseensa diin kanaatii beek. Namni kanaaf miseensa tahelleen haa si wajji sabatanii, haa si wajji ragga'anii, haa si wajji obsanii, haa ciniinnatanii karaa kanarratti Rabbiin Nabii keenya Muhammad ajaje sallallahu alaihi wasallam. Eega Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammad ajaje sallallahu alaihi wasallam fastaqim kamaa umirta isaan jee isaa halkanii guyyaa takkaa waan Rabbi irraa hin dabin, takkaa waan Rabbi irraa hin jallatin, Odoo dhaabbatuu miilli isaa iitawe, isaa halkanii guyyaa Rabbiif dhaabbatuun fastaqim kamaa umirta eega je'e, naa fi ati hoo? Naa fi ati mee maal nuun ja'an? Maaltu nuun ja'aman mee naa fi ati? Maaltu nuun ja'amaan jee naa fi ati mee? Isaaniin kakkana ja'ame mee nuti hoo eessa jirra? Ka wanni bareechanii qaceellotti ilaaluu barbaachisu kana. Kanarratti akka gaariitti namni jechi kun ja'amuun qabu, namni jechi kun isaan ja'amuun malu Nabii keenyarra sallallahu alaihi wasallam nuyi waman taaba ma'aka jedhe. Namni waan kana walii dhaamulleen irratti dirqama naafi siidu. Yoo akkam taane karaa kanarra sabanna, yoo akkam taane diin kanarratti sabanna. Namni jechuun isa yaachisuu qabu nuyi duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam suuraan tun Abdallah ibnu Abbaas min ashaddil aayati alaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam aayaata hedduu nabii keenyatti ulfaatte, hedduu isaanirratti ulfaate, hedduu itti jabaatte irraayi aayaanni kun jedhan. Maal jedhan hadiisa keessatti? Shayyabatnii Huudu wa akhawaatuhaa. Suuratul Huudi fi ta isii fakkaattutu arrii na baasee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee argama Rabbii ni arrooytanii akkam jedhaniin? Waan akkana na godhe ni beeytanii jedhan. Wanni arrillee hedduun qaban Nabii ni beeka. Sallallahu alaihi wasallam afkarroo tanaa fi areeda kana jidduu. Arrii 20 lakkoyna jedhanii beeki saaban. Nabiin hin addaanne bara areedni isaanii kolkoloo. Masii galee. Wallahi kennaa Rabbiiti beeka amma 63 sheekha sahaaban akki jedhan afkarroo tanarraa fi gaalee tanaa fi areeduma jidduu firuma 20 arrii lakkoyne jedhan firii 20. Masii galee nuti amma kam lakkoynee kam dhiifne. Areenni kiyya hoggaa arrii baasuu eegale ijoollee tiyya takkaan kottaa lakkaawaan jedhan. Arrii lakkaawaa turan. Booda dubbiin deemee deemee eheey abalu wallaahi magriiba sittin azaaniin jeen tokko odoo lakkooytu. Masii galee beek ijoollee waan garte gartee beek magriiba sittin azaaniin jee wallaahi. Odoo adii lakkaawan booda mee gurraachi hangamtu hafe lakkaawaa jechuu taate dubbiin. Akkas mudannee beeki nuti. Masii galee isaan firii 20 qaban jaan kana hundarraa. Maaltu kana isin godhe, waan kana isinif fide jennaan, suuratul Huudii fi suuraa isii fakkaattutu akkana godhee jedhan. Ajaja Rabbirraa kenname akka nuti si ajanyetti sabadhu, akkasirratti ragga'ii ajanyi jiru kun ulfaataa tahuusarraa kaka'e oduma yaadan odoo kana olii gaqqaban Arriin nabbaate jedhan Nabii alayhi salaatu wassalaam. Iza wanni kuni waan ulfaataa irratti sabatuu barbaachisa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala wastaqim kamaa umirta jee, fastaqim kamaa umirta waman taaba ma'ak walaa taxghaw. Daangaa dabruu nu dhoorke mallee duuba. Namni hoggaa istiqaamuma tana irrattuu daangaa dabruu hin qabnu. Izaa barra amrii jabeessinee daangaa dabruu hin qabnu. Irrallee gabaabbatuu hin qabnu. Akkuma kamaa umirta ani gartanii mee? Akkuma ajajni nu kennametti mirqaannillee daangaa dabruu hin qabnu. Mirqaannillee waan hin jabaatiin jabeessuu, waan ammoo jabaate laaffisuus hin qabnu. Waan hin jabaatiin illee jabeessuu hin qabnu. Waan jabaate illee laaffisuu hin qabnu. Ajaja nutti kennamerraa dhibaawuu osoo hin ta'in, daangallee dabruu osoo hin ta'in, jidduu kanatti istiqaamarratti sabatuun, diinii irratti sabatuu dirqama nama amaneeti jedhaniin. Istiqaaman dura waa hujii zaahiraa qofaame, istiqaamatul qalbi. Dura qalbiin tun nama sabatuudha diinii irratti. Wal qabataadha beek. Adeemsa hujii qalbii jechuudha. Hujiin dirqama. Nama tokko karaa Rabbii deemuuf waan itti ajajame hojjatuu qaba. Waan irraa dhoorkame irraa dhoorkamuu qaba. Kana bira dabree immoo qalbiin tawhiida irratti istiqaamatul qalbi ala tawhiid, Rabbi tokkichoomsu irratti, aqiidaa sirrii taate irratti, qalbiin teenya shakkii takka malee jaalala Rabbi irratti, Rabbi sodaatu irratti, Rabbi irratti irkatu irratti, waan Rabbiin malee jirurraa garagalu irratti akka gaariitti qalbiin teenya bakka kanatti mamii takka malee asirra sabatuu danda'uu qabdi. Hoggaa istiqaamaa jennu istiqaamatul qalbi wal jawaarihi, qalbii fi humni namaa hundi, humni teenya hujii isarraa eegamuun dhaabbatu, qalbiin teenya immoo waan dhugo'oomsuu qabduu fi waan sirreessuu qabdu irratti sabatuu jedhaniin. Qalbiin tuni humna teenya tana harka ta'ee, gurra ta'ee, ija ta'ee, arraba ta'ee, ajaj qalbii tanaatu ajaja. Nabiin akkana nuun jedhe sallallahu alaihi wasallam. Ganama aduun bariitu hunda humniti tuni arrabas ta'ee, gurras ta'ee, miilas ta'ee, hundi humna qaama keenyaa tuni qalbii tana hadartii jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa boo ittaqillaaha fiinaa, Rabbi sodaadhu, yoo ati diriirte nuti ni diriirra, yoo ati jallatte nuti ni jallanna. Inna fil jasadi mudghatan idhaa salahat salaha al jasadu kulluhu wa idhaa fasadat fasada al jasadu kulluhu alaa wa hiya al qalbu. Yoo ati sirrooyte, yaa qalbii, yoo ati sirrooyte numa sirrooyna, yoo ati immoo dogoggorte nutillee ni dogoggorra, Rabbi sodaadhu. Akkana ja'an nuun je'e Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Maal je'e Nabi aleyhi salaatu wassalaam? Wal qabataadhaa beeki. Cinaa tokkoon tolanii cinaa tokkoon baduun, aqiidaa bareeffatanii hujii fokkisuun, hujii bareechanii akhlaaqaa fi adabaa fi naamusa fokkisuun tokkolleenuu nama hin baasu beeki. Wal qabataadha. Addan qoodamu wanni kun. Qur'aanni akkuma tawhiida dubbatetti hujii dubbate. Akkuma hujii dubbatetti adabas dubbate. Akhlaaqa waan jedhan. Qur'aanni akkasuma dubbate. Adda cirree cinaa tokko qabannee, tokko dhiifnee, tokko bareechinee, tokko fokkifnee, akkanatti Islaamummaan akkasitti hin deemtu. Humna addan qoodamne jedhanii. Qalbiin namaa akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam: laa yastaqiimu iimaanu abdin hattaa yastaqiima qalbuhu. Iimaanni nama tokkoo sirraa'uuf hariiroon isaa fi Rabbii isaa jidduu jirtu, iimaanni kun sirraa'uudhaaf qalbiin namtichaa sirraa'uu qabdiya. Qalbiin iimaana guutamuu qabdi. Qalbiin beekumsa guutamuu qabdi. Qalbiin toohiida guutamuu qabdi. Shakkii fi shirkii fi bid'aa fi jallinni qalbii namaa keessaa bahuu qaba. Qalbiin diriiruu qabdii jedhan. Walaa yastaqiimu qalbuhu hattaa yastaqiima lisaanuhu. Qalbiin namalleen diriiruu hin dandeessu hanga arrabni diriiruu. Hanga arrabni soba dhiisuu, kijiba dhiisuu, qalbiin namaa fayyaa ta'uu hin dandeessu. Namni qalbiin isaa fayyaa qabdu hin kijibu, hin sobu, nama walitti hin diru, cubbuu hin dalagu. Namni qalbiin fayyaa hin qabne arrabni isaan ajajamu, harkin ajajamu, ijjiin ajajamtu, wanni tokko hin ajajamtu. Qalbiin hoggaa dhukkubsate arrabni hin ajajamu, gara fedhe deema. Ijji gara feete deema. Gurri waan fedhe dhaggeeffata. Akkatti wal qabataa ta'e gartee: innahu laa yastaqiimu iimaanu abdiin hattaa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu hattaa yastaqiima lisaanuhu. Wal qabataadha. An afaan nan laalinii, afaanuma kanaanin waan lolu fakkaadha malee keessi kiyya saafiidha. Hujii takka takka na harkaa golom'atuu kana nan laalinii, ani keessi kiyya qulqulliidha. Namni akkana haasawaa beeka. Afaan guuttate akkana haasawaa beeka. Dubbiin zaahiraa miti. Dubbiin keessaa. Amma sii galee: inna Allaha laa yanzuru ilaa suwarikum. Siin jaallee beeka akka kabiira. Amma sii galee: walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum hin ji'u beeka. Riwaayaan wa a'maalikumii tunillee xiqqishoo xarafa jirti. Idan namni keessi kiyya qulqulliidha, ani nama nagayaati, ani nama Rabbiiti ji'u, inni himatuu hin barbaachisu. Amma sii galee, himatuu hin barbaachisu. Alaamaa qaba, waan isarraa mul'atuu jira. Yoo hujiin namticha kanaa bareedde, yoo namtichi kun waan itti ajaje ajajame hojjatee, waan irraa dhoorgame irraa dhoorkame, yoo nama kana arrabni isaa sirraawe, waan hamturraa uf eege, waan dubbatuun isaa hayyamamu dubbatee, waan dubbatamuun hin hayyamamnerraa arraba isaa eege, namtichi kuni nama iimaana qabu tahuu achirraa beekna. Nama qalbiin isaa fayyaa qabdu jechuudha. Iimaanni, qalbiin, hujiin, arrabni wal qabataadha. ولهذا فسر أبو بكر الاستقامة في قوله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، بأنهم لم يلتفتوا إلى غيره. أبي بكر akkana jedhe رضي الله عنه وأرضاه: warri Rabbiin keenya Allaha jee achirra sabate jechuun kun ma'anansa.